Tola Rabbii argannee jireenya argachuun jabaa, ulfinaa abbaa tokko feefirratti qabaa. Argannee dastoora waa hundaa caalaa, gammachuun teenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Qabeenyi keenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Tola Rabbii argannee jireenya argachuun jabaa, ulfinaa abbaa tokko feefirratti qabaa. Argannee dastoora waa hundaa caalaa, gammachuun teenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Qabeenyi keenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Qur'aana argachuudhaan wanni nu arganne himneetuun fennu, guyyuu yoonif haasoyne jiraachuun hin oolle. Hiikkaa jiru hubanne, ka'umsaa fi galma isan adda baafanne. Meeshaa raakishaan qaalii hin kenninu, tan lafaa fudhachuu tan dhokaa hin buufnu. Yoo jireenyi bal'attee arganne waa hundaa, yoo dhabne rakkannees nu biraa wal qixa. Nutti bal'attus quufne dhichifne dachiin laynu, nutti rakkattus cinqiif haada fuudhanneen finu. Isin imaltoota jireenyatti yaatanii, gaddisa mukaa mana keessa hini kan ja'ee furqaanii. Isin imaltoota jireenyatti yaatanii, gaddisa mukaa mana keessa hini kan ja'ee furqaanii. Aara galfii nuuf laatee jechee Rabbi Qur'aanni. Tola Rabbii argannee jireenya argachuun jabaa, ulfinaa abbaa tokko feefirratti qabaa. Argannee dastoora waa hundaa caalaa, gammachuun teenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Qabeenyi keenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Addunyaa tanaaf dhaloonni barbaachisu dhaloota Qur'aanaan addunyaa nurraa ibsu. Dinqarri foon qabee shahwaaf shubhaa dheeysu, warra hin hayyamne garbi duuba faallisu. Zamaanul akhir jirraa kan fitnaan bayyatte, ati sunnaa hordofnaan duubatta fajaa'amte. Beekamaatu guute feemasaa sammuun qullaa, dhaloota boollattoofaa ifi seene boolla. Dhaloonni laaqamaan arraa kan hidhannoo hin qabne, oomisha isaaniiti isaanii sammuu caane. Yaa dhaloota Qur'aanaa jabaadhu duraa deemi, guyyaa boru akhiraa inna jaabahami illa man atallaha biqalbin saliimi. Yaa dhaloota Qur'aanaa jabaadhu duraa deemi, guyyaa boru akhiraa inna jaabahami illa man atallaha biqalbin saliimi. إلا من أتى الله بقلب سليم. Tola Rabbii argannee jireenya argachuun jabaa, ulfinaa abbaa tokko feefirratti qabaa. Argannee dastoora waa hundaa caalaa, gammachuun teenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Qabeenyi keenya si argachuudha yaa kalaam Allah. Yaa abbootii teenya ifa dachi ibse, ifa onni qabnu. Warra nuuf qabsiise, daggalaa nurraa ciire, daandii nutti garsiise, isintu caayaa ambiyootaa tiise. Ulamaarraa gakkaase hundumti ustaadota, galataa keessan ibsuuf jechaatu na hanqata. Imala daandii haqaa imaltoota xiqqaata, kophummaa hin sodaanne dhuftanii tattaafata. Isiniin nu barsiise kan keenya maalummaa tahuu keenya nuuf himtan ilmaan Islaamaa. Maalummaa keenya barree Qur'aanaan bareeduuni isiniin nutti laate eenyummaa keenya sanii aduu Qur'aana baaftanii, isiniin nutti laate eenyummaa keenya sanii aduu Qur'aana baaftanii. Galatoomin sin ja'a, ati Markazu Tawbaa barsiiftee arran keeyse kalaama Rabbii jabaa, urjii Qur'aana baaftee dhiheessiteef eeybaa, urjii Qur'aana baaftee dhiheessiteef eeybaa, Urjii Qur'aana baaftee dhiheessiteef eeybaa. Tola Rabbii argannee jireenya argachuun jabaa, ulfina abbaa tokko feefirratti qabaa, argannee dastuura waa hundaa caalaa, gammachuun teenya si argachuudha yaa kalaamallah, qabeenyi keenya si argachuudha yaa kalaamallah. Tola Rabbii argannee jireenya argachuun jabaa, ulfina abbaa tokko feefirratti qabaa, argannee dastuura waa hundaa caalaa, gammachuun teenya si argachuudha yaa kalaamallah, qabeenyi keenya si argachuudha yaa kalaamallah.